Guyyaan gammachuudhaan Rabbii kee shakkartu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillaahi alhamd. Jettee gammachuu fi nashaaxaan barartu. Dhufee kunoo arraa qalbiin haa bohaartu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Huccuu qabdu keessaa ta ittiin bareeddu yookaan suuqa dheexee ammuman barbaaddu haxira urgaa waan if urgeessitee iftee akka aduu shax walalag jettee uffattee hin gammaddu. Arra guyyaan iidaa yoo gammade malee bar muslimni hin gaddu. Yaa warra baranaa Rabbii isin haa godhu warra bara hedduu. Baatii kabajamtuu caaltuu hundaa olii chaarjara iimaanaa yaa ibsituu leeylii kennaa rahmaan keenyaa giiftii ittiin qaalii hanga fedhii isaatiin waliin nu deebisu deem nagayaan galii, hanga fedhii isaatiin waliin nu deebisu deem nagayaan galii. Baatii Ramadaanaa walitti dhaammannee eega gaggeessine gammachuun iiduudhaaf dura osoo kaanee miskiina yaadanne. Ijoollee gandaatiifis haqqalii daahirruu ijoollummaa yaadannee eeqannii faqqalii saboo isa kute haqqalii sun. Eeqannii faqqalii qarshii fi shilingii waan hafes deebi sa'a booda eegi nafa dadhawadhu bishaan irra dhugii je'i kana ijoollee gammachiisii ergi, je'i kana ijoollee gammachiisii ergi. Halkan iidaa ijoolleen dhodhoosan xamaashaa nama baareessuudhaan achi jettan shaashaa qaxaran caphina abaarsa fuutanii suuta moggaa bahaa dhoosaa yoo feetanii. Ifillee eeggachaa taphadhaa gareeni alaas hin turinaa ol galaa yerooni, alaas hin turinaa ol galaa yerooni. Maaltu urgaa walaati? Ayiwaa urgaa buskutaa fi mi'aa kuraayibaataa axiriyaa fi mulawwaa halaalarraa sufta waa hedduu dhiyaatee mana si afata salaatarraa baanaan atuu haa ni beekta osoo ol hin seenne hulaarra gororta. Shamarran qaaxiraa nuuf jecha bulanii iida nuuf bareechuuf hedduu taabanii waa hedduu godhanii mana nuuf faayanii beekaa salphaan ta'uu galanni isaanii giiftii bittanii fi laffaatii isaaniitiif osoo badhaastanii qalbii isaanii eeguuf beekaa dhugumatti gammachuu hirkattanii. Iiddi bara kanaa akkuma waliin garru takka dur hin taatu haa ta'uu ziyaaraan halaala taatullee numa jirti naftu. Nama jaalattanii fi nama sin jabaa karaa wal gartanis harkatti wal qaba yoo sirraa fagaates moobaayila qaba. Ciid Mubaarak ja'ati bilbila miseejaan dhaqqaba. Ciid Mubaarak ja'ati bilbila miseejaan dhaqqaba. Anis asumaaniin mee isiniin ja'a iiddi tee bareedduu sii guutamtee mi'aan way osoo deebitee waggaa miti ji'an gammachuu keessa jettu samaa fi disa'aan haajaan itti qabdu hundi wal qixxaattee gammachuun jireenyaa walitti qabamtee hawwii fi abdiidhaan niyyaan ta'e guutamtee gammadduu haa taatu arra iddi tante, gammadduu haa taatu arra iddi tante. Namni wal beeytaniin laalee si gaafate gammachuu taa qabdaa maaluma harkattee nuuraa sirraa ifaa amroo baalaan ta'a walitti ifaa dhaabu nuuriin linyii hitee siinaa jedhu namu gammachuu idaate, siinaa jedhu namu gammachuu idaate. Geelee fi saahibban walitti taatan beesti malik taalleen piliis raddaam xonyisti qalbii mu'mintootaa daangaa isii beeyti bashannanni keessan suuta qiyaasatti hoggaa daangaa geessan waraa jechumatti bireekii irra jedha yuutarnuma irratti firra as deebi'a ta'a harfumatti, firra as deebi'a ta'a harfumatti. Khayrii baatii guutuu firraan qisaasina haraamiin deemtanii if jalaan gubina karaa shari'aatiin deemaa bashannana eegarraa toobattee achin dhaqin gana, eegarraa toobattee achin dhaqin gana. Saahibboonni keetis akkasitti hin taane faasiqa miqqanyaa. Nun deemgaa saahibii akka aadaa teenyaa ramadaanni kutee deemnetti wal geenya. Baalaw akkaana si godha. Maa jetti boome meerra deebi. Nun deemgaa saahibii akka aadaa teenyaa. Baalaw akkaana si godha. An dhugaan si hima murannoo qabaadhu amma kanniif deebi. Tuubadheetiin jiraan dhufu saahibii ifiifumma jiitee hin goggoisu qalbii achitti deebi'uun qaanyiidha naaf eebi. Seriously dhaabi je'in hin barbaadu alfallegaman bi. Hin barbaadu na dhiisi alfallegaman bi. Je'in khasiyaamii hamtu si afeereen, je'in khasiyaamii hamtu si afeereen. Halaaliin buhaaraa halaaliin gammadaa afeerra haraamiin soorii ja'a didaa osoon irraanfanne salaataa fi baadaa karaa shari'aatiin bashannanaa iidaa. Iida oolee halkan akkana jedhu meeqa. Alhamdulillah. Firaan kuchiisa isa. Kunoo tanaan ja'a an duraanuun beekee hoggaa akkasin neexee gootu walamqaa. Siin ja'a adeeroon haala kee as laalee jechaa seeqaa. Qiyaasa wallaallee isa maaliif beeyna boo? Mee xuxxoonni jirti yookaan gadiin naqaa. Garaan kunis jaboo asiin na kuqquuqaa. Saboo maaliin ta'e xif jedhee kanuma if dura na hiiqaa. Niin boo kee dhiiroo way amrizoontaa arran taane baqa. Jettee kana booda fi guuraa oolte hin ta'in mashaqaa. Garaan keenya soomee arraan tana kunoo soomana nuu fura. Firran dabarsinaa xiqquma xiqqumaan if eeggachaa gara zanaafataa jechaa qiyaasuma nyaadhaa dhugaatii bohaara. Garaan sooma baree waa hundatti guuru suuta suuta bara dirgeem figgootanii firra kuchiiftanii hin tahinaa daaraa. Irra deebi'eemmas yaa warra baranaa kan bara hegeree Rabbiin waa godhu warra bara dhufus harkatu dabaree. Milkaawee akhiraa firdoosii olaantuu ol bahu gararree nu haa godhu Rabbiin warra gandalachuu gammachuun bararee nu haa godhu Rabbiin warra gandalachuu gammachuun bararee. Bagatti geessanii bagatti geenye guyyaa arraan tana alhamdulillahi waggaadhaan nu gahee iinee arraan tana umrii bara keessee nuun haa jedhu Rabbiin teessan hundi gana bara baraan iidaa gammadaa jiraadhaa jiruun bashannana. May this beautiful occasion of Eid gives you all the reason to make your life even more beautiful, and let it also be the occasion of sharing the love and caring, especially for those that are part of your life. جعل الله فجر يوم العيد نورا وظهره سرورا وعصره استبشارا ومغربه غفرانا وجعل لكم دعوة لا ترد ووهبكم رزقا لا يعد وفتح لكم بابا في الجنة لا يسد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وأعاد الله علينا وعليكم عيد مبارك، والسلام عليكم وكل عام وأنتم بألف خير.